Tan haajamsiisin abad makhluuqatti. Siitu naaf gaayaa waa hunda keeysatti. Niyyaatiyyallee atummaan naaf guuti. Irkontoo sumaa yaa Rabbii qomooti. Nan haajamsiisin abad makhluuqatti. Siitu naaf gaayaa waa hunda keeysatti. Niyyaatiyyallee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota warri ummi gaanos hordoftan hundi keessanuu, akkam bileen kee? Nagee qabdanii, fayyii qabdanii? Akka isin nagee qabdan abdiin qabaa. Asumaan yaa obboleeyyan kiyyaa, arraan tana iiddi tun laa laa, ramadaanni kun dhumatee jira. Ramadaanni dhumatee jira, khalaas. Arraan tana guyyaa ittiin akhiraati. Haa yaa bocoocoo. Arra ramadaana guyyaa ittiin akhiraati. Amma hirriba irraa kaanee, dhiqannee, salaannee, biyya telefoona irra nittitin, dhiqannee, salaannee, kunoo viidiyoo isinii maru jirra. Viidiyoon kun maal irratti jechuun keessanis hin oolamu. Viidiyoon kun akkaataan an guyyaa idaa itti dabarsinu, akkaataa nyaata anaa godhuu, huccuu idaatanii kaanus bitees isiniin garsiisaa isaa. Ati viidiyoo kana keessa waa hedduu jira. Ilaa hanqa dhumaa ilaaluu hin hiifatinaa viidiyoo kana. Ammaan tana hirriba irraa kaane, garuu ammaan tana amma asirraa eegale, viidiyoon asirraa eegaleeti ilaa yoomii, ilaa hanqa boru guyyaa iidaa jechuudha. Marama ilaa hanqa boru guyyaa iidaa ni mara. Ilaa hanqa boru guyyaa iidaa ni mara. Achiin booda boruu galgalaan isinii gaddisa, guyyaa iidaa galgala jechuudha. Yookaanis guyyaa iida lammaffaa, inshaallah tabaara, inshaallah rabbi ittiin nu haa eegu. Akkasumas huccuun kaanus bitee isiniin garsiisa, huccuu abbaa kaanus bitate isiniin garsiisa, huccuu nan bitadhee isiniin garsiisa. Viidiyoo kana keessa waa hedduudhaa jira, waa hedduudhaa jira. Obsumaan viidiyoo kana hanqa dhuman laalaa. Ammaan tana huccuu takka taniin bitee guddattee ammoo magaalaa dhaqee jijjiiruu deemuu jira. Garuu mucaan kun narraa rafuu didee, abbaan eeda huccuu idaatiin bitadha jee magaalaa keessa buleeti. Ganama kana sa'a 12 dhufee rafee, tamaam alatti hiraaba alatti hiraabbate. Amma hirriba irraa yoon kaasin hin dhiisu. Kaanus kana akkamiin godhaa na yaaddeessu jirti. Boru iida gabbahee yoon ifin waan akka yetteettee, waan akka lukkulukkuu kana foonis yoon har'aan tanarraan hajazanne, boru hin jiru jechuu coccofa boru. Akkasii anumaa fi kaanus asii taa'ee kun ammaan tana wal karakkaru jira. Yaa kaanus taa'in irraa balakoon ittiin gabbaase yoon jees haraam kophaan dhiisa. Yoon ifin achiin mana abbaa biroon naqa jees, abbaan hogguu ifin an deeme abaarsaan nan dhiisu jechuudha. Akkasii gaabbileen kee, haasoo isinitti hin dheeradhu. Viidiyoon asirraa eegaleeti ilaa hanqa boruu iida guyyaa iidaa, irraan tana soomana guyyaa 30ffaati, guyyaa sabtiidhaati jechuudha. Asirraa eegaleeti ilaa hanqa boru guyyaa iidan maramuu deeme jechuudha. Garuu boru galgala gallakkifamu, iftaan gallakkifamu san Allahu alam. Yumkin ihtimaal boru galgalaan gallakkisa. Guyyaa iidaa galgala jechuu, iidaan oollee galgala iidaa. Akkas obboleen kee, asumaan iida tana baga rabbiin ittiin isiniin gahe. Ciid al-Adha al-Mubarak, ciid la مش ciid al-Adha, maal inte, ciid al-Aftaar al-Mubarak. Iida furaadhaa tana gahaa isiniif haa ta'u. Iida jaalalaan kabajaadhaan akkana wajjii iinnee wajjiin yeroo bareedduu hojii dabarsinu rabbi nu haa godhu. Amata dhufullee warra akkanuma nagayaan Eid Mubaarak waliin jiru rabbi nu haa godhu. Nutis للأسف الشديد hanqa soomana keessaa sana akkatti wal afeerree, wal bira dhayinnee, kana haala bareedaadhaan yeroo dabarsine garuutu dhiifama gurguddaadha, ammaan tana cufanii jiran jechuu. Koronaa jecha nutis nu bira cufanii jiran. Hogguu huccuu bitannuuhu magaalaa ganama sa'a 12rraa ilaa hanga galgala sa'a 12 banaadha. Sa'a 12 booda kabanate ni haaqamna jaaniiti jechuudha. Magaalaan guutuu cuccufa jechuudha. Halkan guutuu eega makriiba irraa eegalte ilaa hanga ganama sa'a 12 cufaadha. Guyyaa qofa banaadha jechuudha. Halkan cufaadha. Ammaasi boru iida, guyyaa boru iidarraa, borurraa jechuudha, guyyaa alada borurraa khalaas. Namni tokko alatti argamee, karaa irratti argamee ni qaxxaamaa yookiin kan ammoo ni hidhamaa jaanii ibsanii jiran jechuudha. Nu bilbilanii nu himanii jiran nu hundinuu. Akkasii iida wal bira dhaquun hin jirtu, baga Rabbitti isiniin ga'e jechuun hin jirtu. Duraa wallaahi yaada dilaan qaba, yaada dilaan qaba. Nama hundarra deeme Eid Mubaarak je'eenii mucaa kiyyaa fi anaa fi abbaan mana kiyyaa, yaani yeroo bareedduu namarra deemnee Eid Mubaarak jennee, namnis nu dhufee laaqanaaf kana kanaas nama afeeree yeroo bareedduudhaan iida kana dabarsuu ka'e. Garuu للأسف الشديد wallaahi obboleen kiyya, hamilee hedduu na cabe. Koronaa kun dhufee waa meeqa nu dhoorke. Akkasii biyya keenyaas kun ammaan tana gabba'uun hin jirtu, walitti dhufuun hin jirtu, manuma keessa taa'uudha jechuu. Kophuma teenya iinna eeduma kana kophaa teenya daawwattootuma keenya hojii dabarsina. Akkamitti dabarsinaa? Isinummaan nu laaluu hin ifatinaa. Viidiyoon kun yoo isinitti like, share, subscribe godhuu hin dagatinaa. Ilaa hanqa boruu waan maramuu deemuuf hin ifatinaa daawwachuu hanqasuu. Kaanus suutumatti abbaa biroon naqeetumaan telefoona harka kaayee asitti hulatti cufee irraa deemu jira. Hogguu xiqqishu taa'ee inni nu yaasin dirqama itti birraa kaasa. Amma magaalaa deemetu waan takka takka ta'alan naa haftee bitadha. Maaliif yoo jettan, خلاص kanaa boriidha. Sa'a 6 makriiba ni cufan, kanaa ol deebi'ee iftiraas godhuu ta'a. Hanqaan magaalaa dhaqee yoon maruu ta'es لأنه زحمة عليه sideefin mara, yoo maruun taanes rakkoo hin qabu. Ogummaa mana deebi'een waan inni itti isin garsiisa. Akkasii naa. يا مطر يا روبا. Egaa bareekee ammaan tanan gala deemu jira, roobaa agartan, dhiifa malee isin himanuu hin dandeenye. Waan darsuu hin deemu jira. Kaanus akka ta'e Rabbi beeka. Ala isin himarra dhiifama, roobaa jiran dhaqqabne isin roobaan na dhorke ammaan galee kunoo. Eegeen kee kunoo egaan galee booda qooshaa sambuusaa qopheeffadhee, kunis qooshaa sambuusaati. Har'a soomana waan guyyaa ittiin akhiraa ta'eef jeetiin istaayila jijjiire. Kuni kalukkuuti. Kalukkuudha jechuudha. Kuni ammoo killee fi jazar wal keessa. Sambuusaa irraan tana kanaatiin godhu deemaa. Irraan tana sambuusaa maruun kiyya kattiin akiraati kaa inshaa Allah hanqa soomana dhufu. Akkanaati gaabbileen kiyya, mee isinoo guyyaa soomana ittiin akiraa akkatti dabarsitan comment jedhee yaadinaa barreessaa. Akkasi gaabbileen kiyya, irraan tana kunoo sambuusaan kattiin Rabbi ittiin nu haa eegu, warrichi eegu Rabbi nu haa godhu. Akkasii obboleen kiyya, kunoo guyyaan irraan tanaan itti jiru kana fakkaata. Ilaa hanga boruu marama viidiyoon kun, ilaa hanga boruu iidaa, ilaa hanga boruu iidaatti jechuudha. Ilaa hanga boruu iida ganama amma hanqalaaqana. Akkasi obboleen kiyya, viidiyoo kana laaluu hin ifatinaa hanqa dhumatti umma kaanus like, subscribe godhuun godhuun ammaan tanaan gaafa gisee aftiraa walitti deebinu. Egaa obboleeyyan kiyya, kunoo sufraan teenyeta guyyaa soomana 30 kana fakkaatti. Garuu dogongorri guddaan namni nu bira jiraachuu dhabuu, kophaa teenya qofa ta'uudha. Silaa namni nu bira jiraate hedduu takka nama gammachiisa, hedduu takka namatti tola. Garuu waa kophaa teenya taaneef rakkoo hin qabu. Hiraataa fi haftiraa sarara bakka takkatti hin dhiyeesse lennuu yaasinis hogguu nyaanne booda manarraa bahuu deema, anis wayiin dalaguu deema, namni deebi'ee nyaachuu dhaqqabu hin jiru. Akkasii kunoo Ramadaana guyyaa 30ffaa akkana gaggeessinee ammaan tana kunoo azaanii amma furuu deemnaa. Viidiyoo kanaan qadumaa ilaala, ilaa boruu maramuu deema. Kun Ramadaana guyyaa 30ti, kunoo bye bye jechuun ni deemnaa jechuudha. Dara kunoo ammaan tana azaanii jira, haala sayyidattaa'ee xirri keenyaas kunoo qophaa'ee. Garuutu wallaahi soomana guyyaa soomana bas eega soomanni seenee kunoo maashaa Allah arraan tana qofa kophaa teenya nyaachuu keenya. Maaliif, guyyaa kan hunda namni nu wajjiira, guyyaa kan isaala jirra. Garuu Yaasinis kun amma harka dhiqatee dhufe. Haa Yaasin. Akkam nagaa, fayya qabdanii? Fayya qabna yaa Yaasin. Jirtuu? Bismillah Yaasin, na kanniti bira. Bismillah. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahim. Akkas obboleen kiyya, hanga waan hafe daleynu hin qonyaannu, kootan hojii furan isinin jaa. Bye bye. Egaa obboleen keenya, amma Kaanus irraa iidaaf mataa ciru jirra. Kaanus mataa cirachu jira. Mooy maasha Allah kaa dabatee taalaa. Maashaa Allah, ijoollee hogguu xiqqeenyarraa barsiisan maashinaan manatti irraa jiru. Gisee guddatan akkanatti adabatanii nama dura ta'an. Gaji gaji. Na laalu jira. Hin dubbadhu see. Obboleen kiyya ijoollee teessan yoo manatti irraa jirtan warri rifeensa ciruu beektan ijoolleen gisee mana rifeensaa yookaan barber shop geessitan itti isinitti gochuu mana taaloo itti filan nyaata saniifuu yoo irraa jirtan bareedaadhaan isin jaa aan rifeensa waan hin ciruu ture jecha takkaan gaa rifeensa hin ciruu hojii kiyya ture mee amma irraa hin cira kana kana. Boru iida kootee mataan hadiida sinjaanii asin gaafa ture. Anjaan. Kunoo obboleen kiyya kaanus mataa isaa ciratee jira amma qaama irraa dhiqeetiin leenni yoonifin kaameraa keessa heddummeesse agartee viidiyoo kana dileet nu jalaa godhan jeetiin isin hin garsiisin anaa irraa dhiqu jiru laalaa kunoo rifeensa ciratee jira. Tamaam amma qaama dhiqatee manshafaa keessa jira ammaa nuti jijjiiruu fi deemaa. Daraa kunoo kaanus huccuu bijaamaa uffatee jira qaama dhiqatee yaa Allah kaarru qabaa agartanii laa kaanus. Leennu ganama iidaa gabbahaa alafaa dhaqaa kana kanaaf jecha halkanumaan irraa dhiqaa bijaamaa kana gaafa iid miilaada isaati micoon geelee xiyyaa takka fiddee fi irra guddaadha laal agartanii kaalsii hundani ta'aafi ammallee irra guddaa maashaa Allah baatii 2 moo baatii 2 dura jechuudha iid miilaada isaa fiddee fi ammallee irra guddaa guyyaa iidaa waan haaree uffatan. Akkasii hundaa huccuu haaree uffataa bijaamaa haaree uffatee rafaa ganama gisee keessa haaree haa ijee kaanus daawwattootaan difka kaatti jira garuu laafurrii gartanii laafurrii kan amma qaama dhiqe mataa isaa garuu zeetan dibuu fi boruun kireema dibaa fi yoo abbaan fuudhee deeme yeroo salaatan yoo salaanni jiraate koronaa jecha. Akkasii viidiyoon kun itti fufaa isinis nu wajji ilaalinsa itti fufaa. Baay'ee jeen kaanus baay'ee. Egaa obboleeyyan kiyyaa akkuma har'aan tana itti wal agartan kunoo kunniin ammaan tana jaalaadha. Waan iidaatii fi siinii bunaatii fi kana kanneen qopheessee fi astaayitiin buna dhaabaa kunis shoolaadha. Akkasii kanaan nannaquu deema. Nyaataas godheetiin jira. Laaqanaaf jechuun zignii yookiin kaan ammoo lukkuu kan jedhamu godheetiin jira. Ammaan tana nyaataan godhesan xiqqishoo isin garsiiseetiin as deebi'ee kana nannaqee diddeesseetiin achiin booda qaama kiyya dhiqadhee rafuu deema jechuudha. Nyaata sanaa waliin laalluu xiqqishoo nyaata laalleeti karaa kanaas deebina. Kunoo hordoftoota mukaanoos daraa nyaanni kana ibidda jalaa xiqqeesseetiin suutaan bilchaachuu jira. Kana caalaas baruu bareeda. Baruun qacarratti isin garsiisa. Ammaan tana ibiddi jalaa xiqqishaadha. Suutaa taktak akka jalatti hin qabanne. هاجمسيس أبد مخلوقتي سيتون أفقايا وهند خيستي نياتي يلي آتم من أفقوتي إر كنت سوما يا ربي خموتي ننهاجم سيس أبد مخلوقتي سيتون أفقايا وهند خيستي نياتي يلي آتم من أفقوتي إر كنت سوما يا ربي خموتي ومن يتوكل على الله فهو حسبه فهو حسبه فهو حسبه خلص التركتي وتكاهن دابو أبدقي يا ربي إيسا خير. Obboleeyyan kiyyaa warri umma kaanis hordoftan amma kun warraan tana iidaa faxarri keenya dhiyaatee jira garuu waa takka takkaa turaafe waa takka takkaa san fideetiin Isin garsiisaa obsaa. Kunoo kun kibdaadha yookaan ta'u qophaa'ee jira deemsuu qofaaf. Egaa obboleeyyan kiyyaa kunoo kun ganama iidaati. Iid mubaarak asumaan iid mubaarak ganaan qaceellotti isin jechuudha. Garuu kan viidiyoo gafalee irraa himu jira akkuma naa agartan. Kunoo faxarra keenyas kana fakkaata. Garuu subhaanallah duraan kopha nyaanne innee yaaddoo jirra alhamdulillah. Rabbi nama nu wajjin nyaatu nu fide. Mee duraan kopha nyaanne innee yaaddoo jirra. Guyyaa idaa namni waluma bira dhufa. Guyyaa idaa namni waluma bira dhufa. Koronaan adda nu hambisne alhamdulillah. Wanni shakke sanii shakke. Aywa. Koronaan salaataa wareetan. Sirri garuu alhamdulillah. Yalla amma haa faxarru. Nan haajamsiisin abad makhluuqatti siituunaaf gaayaa waa hunda keeysatti niyyaati yallee atumman naaf guuti irkoon toosumaa yaa rabbii kumuuti nan haajamsiisin abad makhluuqatti siituunaaf gaayaa waa hunda keeysatti niyyaati yallee atumman naaf guuti. Hayyee kunoo bare. Suufaan laalee ganama illee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota. Ummu Khaanus. Ichi deebiin anis. Antaa kan hundi keessanuu bakkuma jirtanitti Iid Mubaarak isiniin jennaa. Silatti gaasuma irraa hin dhaamsu fayyadu barbaadhaa. Galatoomaa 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 hedduu galatoomaa warri na jaalattanis anis hedduun isin jaaladha. Warri nu jaalatan hundinuu akkasuma isin jaaladha. Iid Mubaarak warra amatu waliin soomanee waliin Iid Rabbi nu haa godhu isin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aninkabu Rabbitti hirkannaan waa takka hin dhabu. Waa takka hin dhabu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haareetti obboleeyyan kiyya eega faxarree keessummaanis deemte booda nutis mana tolfannee laaqana keenyas qopheeffannee waa hunda godhannee maashaallah waan ganamaan kaaneef jecha amma sa'a 5 akkasitti danda'an makiinaa keessa irra ganda dhaquudhaaf Iid Mubaarak namaan jennaa nama sassalaamnenne duraa wallaahi hanqanaa hoo gabbaana hin seene alhamdulillahi rabbil aalamiin. Koronaa jecha salaataa wal dhorkanii kana kana isaanii garuu salaataa sun dhorkine maashaallah tabi'uma salaataan tabi'uma namni sun bira dhufetti wal dhorkuu deemna. Akkasii amma makiinaa keessa jirra. Afaanis lammaa kanus gaabbinaa taa'u jira nuti irraan taa'u jira. Akkasii inshaallah ganda san deemnee salaam jennee manatti deebina inshaallah rabbi sooratu. Nan haajamsiisin abad makhluuqatti siituunaaf gaayaa waa hunda keeysatti niyyaati yallee atumman naaf guuti irkoon toosumaa yaa rabbii kumuuti nan haajamsiisin abad makhluuqatti siituunaaf gaayaa waa hunda keeysatti niyyaati yallee atumman naaf guuti irkoon toosumaa yaa rabbii kumuuti. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Hordoftootaa fi kabajamtoota Ummu Khaanus reefu ganda yaa'aa turre garuu ganda san deemnee salaamne waan gandii iidaaf mashquula jiruuf ganda deemne san warra marruu shoowii. Haay Khaanus akkasii gandallee isinii marra dhiifama amma garuu yeroon tun yeroo laaqanaati. Laaqana koottaaree amma yeroon tun yeroo laaqanaati. Maaliif adda yaasin guyyaan iidaarree hanqaliin nama si kan dhabde? Kumburustii, shibsii, kunis ruuza, lukkuu diimtuu maal jette maqaan isii yaasin? Nama guyyaa iidaatiin rafu ijoollee mana keenyaata nama hin agarre firoomsa. Awoo kana malee awuu billaa. Si hirriba irraa ka'e. Awoo ani uumaaf hin qabnu miti jedhaa taate. Uumaaf hin qabnu miti. Si hirriba.